الحمد لله يا ربي متجاري الصلاة والسلام على خير البشر والي وصابي والتابي الأخيار كراها كيف كهرت إيمان نجاري سنة نبي كدير رديمه نقرقاري قلبي كنان طهاري أكا خدم ديني إسلام معني مبانا مغرسيس سجيني Toke jagan ke kam narako wani timano Malile siti manne takasi birangamno Amma suntino ke sabutip nesu kadannu Takwa da fihimani tabata kargannu Akka khairi hojjanne burfuda ke dabbannu Akka khirati ngamannu ya hamba ya rahmani Islamu maani fabanannu agar se srasri dini Gufu gufata diniyati nujala kase Kalbi kenya debota imani nubase Nafsi ya fiblisa zunutita iwaswase Ikara afete nuafte nutasifte guwase Nukabin Mani fabana agar se srasri dini Gufu gufata dini ati nujala kase Kalbi kenya debota imani nubase Nafsi ya fiblisa zunutita iwaswase Ikara afete nuafte nutasifte guwase Nukabinu rakabinu radu chibuwase Nuti hinkam nukuwase kanite nufeinuni Islamu mani fabana nuagar se snasri dini Ya hila isi malinkam nuanite kanu Ajan kenya bajeda kan sirka barbatanu Dawadu kuba kenya sirka madhenar kanu Kalbi kenya nubani akadini fahamnu Yoti nujaladide meesa kenya dainu Garati de binu kamnu dai fa miskini Islamu mani fa bananu agar si senasri dini Ya Allah wani siti ta unjiru jabenya Ya Rahman fita nubas ya da murada kenya Kaliman ke hulta udarra chala na ja kenya Afurmata wa hundati kaudin ke baka kenyan Nasri din islamati dandi sukata tenya Nasri narka kejira sabab habakan genyan Bismillah, assalatu wassalamu ala rasulillah Wa ala alihi wa sahbihi wa mawala amma ba'd Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh Akam jirtan lagay patota ke naka kairida Alhamdulillahi rabbil alameen Baga jiratani baga rabbi nagaha walinu debise jenna Inshallah ta'ala arra gababse wa nirra walidubbannu Yo rabbin alama fede Wae Iradu bartin harka walfuduti Harka walfudun kun shari'ate nata islama ke sati akam fakata Shari'ante nata islama mal jettin Wanjedu ke sabana duba gababinnan Nabin ke nasalawatu rabbi wa salamuhu alayhi Wae dubarti harka fudu kanan ke sati Amri akkan sodachisa ta'e ka akkan sodachisa ta'e nuhime Nabi Muhammad
alayhi salatu wassalam amri akkan sodaachisu nabiin keenna nuuf hime. Duuba suni maali? Dubartii takkan tala takka harka fuudhuun, salaama jedhanii harka wal fuudhuun, wal tuquun, harka irra kaayatuun, dhungatuun, maal godhuun, daa'ee jechuun, kuni guutuun haraami shari'aa teennata islaamaa keessatti. Yoo niitii tee taate malee, yoo aayyoo tee, adaadaa tee, obboleettii tan tee, warra sirratti haraam hin ta'in kana taate malee, warra siif ajnabiidhaa ka ati fuudhuu dandeettu dubrittii tan tee, intala abbeeraa kan keeti, jaartii agartee obboleettii tee, obboleessa keeti, kanniin guutuu ka akkanumatti aanaadha jedhanii callisanii walitti jiganii akkanatti waliin jiraatan shari'aan teenna addaan footee jirti, lafa keettee jirti. Waan agartee haraamii fi waan halaalii guutuu addanuu baase nabiin keenna nu biraa deeme, waan rabbiin itti geesse nabiin takkallee nurraan dhoysine, cufaa nuu bayaansee waan sababaa ibiddaa nuti ta'uufi waan sababaa jannataa nuu ta'ullee nabii Muhammad nuu himee deeme salawaatu rabbii wasalaamuhu alayhi, eenyu itti fayyadata nuhi? Duuba ummata agartee, ummata nabii Muhammad, ummata ijaabaa, warra nabii keennaf awwaate, warra kana itti fayyadama akka borittiin milkaahaniif jecha. Harka wal fuudhuun kun, daa'ee jedhanii walit jiguun kun, wal dhungatuun kun, harka walirra kaahachuun kun, wal tuttuquun kun, wanni inni harkisu waan fokkataa. Duuba rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa aayata qur'aanatiin walaa taqrabu zinaa innahu kaana faaxishatan wasaa'a sabiilaa. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa akkana jedha: hin dhiyaatinaa zinaa kanatti, hin dhiyaatinaa, jedha rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Dhiyaachuun maali? Harka fuudhuu. Dhiyaachuun maali? Dubbachuu nidha agartee waan hin fakkaanne. Dhiyaachuun maali? Harka irra kaatu. Dhiyaachuun maali? Dhungatu. Dhiyaachuun maali? Wajji deemu. Dhiyaachuun maali? Kophaa waliin mana galu. Dhiyaachuun maali? Karaa agartee fagoo waliin deemu. Kuni cufti asbaaba agartee walitti dhiheennaati. Walit dhiheenni kun immootuu maal fida? Zinaa fida. Rabbii walaa taf'aluu hin jenne, walaa taqrabuu jedhe. Walaa taqrabuu, itti hin dhihaatinaa jedhe. Hin dalaginaa hin jenne. Gaafa itti dhihaate namni dalage. Kalaas. Kanaaf shari'aan teenna bifa dinniinaa bira achi dabre rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa asbaaba agartee waa'ee kanaaf durraa nu dinniine. Kanaaf harka fuudhuun hin barbaachisu. Isii ajnabiidhaa ta fuudhuu dandeettu. Dubrittii tante, intala abbeeraa kan keeti, agartee ta jaartii obboleessa keeti, waan silaa namni keenna aanaa jedhee walitti laaqatu kana cufa shari'aan addaan qooddee jirti. Yaa obboleewwan kiyya, duuba adda qooddee jirti. Waan kana dalaguun guyyaa qiyaamaadhaa salphina namatti taha, nadaamaa namatti taha. Duuba nabiin keenna takkaa dubartii harkan fuune yeroo baallama godhullee afaanumaan baallama godha. Akkuma Aishaan nu ibsite radiyallahu anhaa waardaaha, nabiin keenna takkaa agartee dubartii harka isiidhaa fuudhee hin beeku. Nabii Muhammad dubartii harkan fuune takka. Namni agartee dubartii takka harka fuudhe, nabiin keenna waan jedhe, isii ajnabiidhaa takka harka fuudhurra. Li'an yaxa'anaa fi ra'asi ahadikum bimikhyatin min hadiidin khayrun lahu min an yamassa imra'atan laa tahillu lahu. Akkana jedha nabiin alayhi salaatu wassalaam. Allahu akbar. Namni tokko tokkoon keessan lilmee mataa isaatitti guurutu, lilmee akkana fuudhanii ta agartee wannaadha uffataan hodhatan tana mataa isaati guurutu irra caalaa jedhe agartee ka hintala takka harkaan qabachuu irratti isaaf halaal hin taane, hintala halaal isaaf hin taane, hintala ufii dhale kan ta'in, jaartii isaa kan ta'in, adaadaa isaa kan ta'in, haboo isaa kan ta'in, akkoo isaa kan ta'in, warra agartee ka aanaa isaa ka shari'aan silaa halaal gooteef kana kan ta'in, dubartii ajnabiidhaa ta agartee ka alaata rabbiin halaal hin godhiniif ta yoo fuudhe fuudhuu dandahu, wanni fuudhuu dandahan cufti ajnabii jedhamti. Isii tana agartee kaa harka fuudhurra lilmee matatti guuruutu caalaa, jedha nabiin keenna alayhi salaatu wassalaam. Lilmee mataa isaa keessatti guuruutu caalaa, tokkoo keessan lilmee matatti guuruutu caalaa, jedha nabiin keenna alayhi salaatu wassalaam. Yaa obboleewwan keenna, dubbiin laaftuudhaa miti. Duuba riwaayaa tana imaamu Xabraanii odeesse, imaamu Albaaniin agartee kaa sahiha isaa jaami'a isaa keessatti sahiha godhee jira. Hadiisichi sahiha. Kanaafuu yaa obboleewwan kiyya, namni ufa haa eegu waan akkanaa kanarra. Har'aan kana agartee mootonni addunyaadhaa
kasilaa namni agartee ka diinii qaba jedhee ilaalu nama duratti agartee dhaqee dubartii harka fuudha. Namni kana kana laalee warroota agartee ka moototaa kana laalanii ka maqaan isaanii muslimaa, ka maqaan isaa haajii, ka amaamaa ofirraa qabu, ka midawwara ofirraa qabu, ka areeda ofirraa qabu, ka sunnaan irraa mul'atu, ka akkanaa kanatu dubartii fa'a harka fuudha. Kana fa'a laalanii daliila godhatanii waan akkanaatitti deemuun hin ta'u. Namni nuti jala deemnu Nabi Muhammad salawaatu rabbii wa salaamuhu alayhi. Namni rabbiin nutti ergee agartee ka waan inni isiniin jedhe qabadhaa, waan inni irraa isin dhoowwe irraa dhoowwama rabbiin nuun jedhe Muhammad. Kanaafuu nabii keenna Muhammad jala haa deemnu Muhammad akkana nuun jedhe kunu salawaatu rabbii wa salaamuhu alayhi. Rabbiin waan Nabi Muhammad isinitti hin dhufe qabadhaa nuun jedhe. Wamaa aataakumur rasuulu fakhuzuuh wamaa nahaakum anhu fantahuu. Waan Nabi Muhammad agartee ka isinitti hin dhufe ka inni dalagaa isiniin jedhe dalagaa koottanii jedhe rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Waan inni irraa isin dhoowwe wanni kun haraama irraa fagaadhaa ka inni isiniin jedhe ittiin dhihaatinaa nuun jedhe rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Duuba waan rabbiin akkanatti nu ajaje, namni rabbiitti nu ajaje mootota jala deemuu miti, namni rabbiitti nu ajaje agartee profeesara jala deemuu miti, doktora jala deemuu miti, beekaa addunyaadhaa jala deemuu miti, ka rabbiin itti nu ajajee jala deemaa nuun jedhe eenyu jennaan Nabi Muhammad salawaatu rabbii wasalaamuhu alayhi. Isa nu dhoowwe duuba waan agartee ka dubartii harka fuudhuudha, waan dubartii harka irra kaahachuudha, waan dubartii dhungachuudha, waan dubartii ajnabii waliin karaa deemuudha, waan waliin mana galuudha, waan waliin kophaa bahuudha. Nabii keenya irraa nu dhoowwe alayhi salaatu wassalaam. Rabbiilleen subhaanahu wa ta'aalaa aayata kanaan akkanan nu bayaanse, walaa taqrabu zinaa jedhe duuba ittiin dhiyaatinaa jedhe zina. ولا تقربوا الزنا زنتن دياتنا جي ربي سبحانه وتعالى اتن ان دلغنا هن جنة اتن دياتنا جي مالف جنان اتن دهانن دلغان دفت دوبا اتن دهانن دلغان دفت هرك والفونن دلغان دفت كوبا والإنبانن دلغان دفت كوبا والإنقلن دلغان دفت هرك والرقانن دلغان دفت واللونغنن دلغان دفت أسباب سلا أغرتي وان كان نمت أيديهسو shari'aan teenna fagootti agartee halaalitti lafan dhihaannetti irraa nama fageessite duuba. Anjabaadha uf qabuu dandahaan bakka kanatti hin dalagu. Wallaahi kijiba kun. Intalli akka ijettellee ni kijibde. Gurbaan akkas jedhellee ni kijibe. Ani agartee jabduudhaa uf qabuu dandahaa rakkoon takkanatti hin argamu warri jedhee qoma dhahatu soba dubbiin sun dhiirarraallee dubartirraallee. Abboo namni iimaanan sahaabaa nabii rabbii gahu hin jiru. Namni iimaanan sahaabdittii nabii rabbii gahu hin jiru. Warra santu itti gufate, warra santu itti mucucaate, eessaa ati nagaa irraa bahuu dandeette itti dhihaatte? Yaa subhaanallaa, ormi agartee kaasilaa sahaabaadhaa ka qadrii qabu, ka waan aayanni tun jettu ma'anaa isii nurra hubatu, ka waan nabiin jedhu ma'anaa isaa nurra hubatu, ka nabii keenna ijaan argan salawaatu rabbii wasalaamuu alayhi, ka waan nabiin jedhe faaman, ka ammuma kana itti mucucaatanii ammallee fiiganii dhufaniin ajjeesaa kun waan agartee kaasinaa dalage, sheeyxaanni itti darbee jechu. Haala kanaan eeganaa deebi'anii toobaa agartee barbaadan ummata akkanaa santu itti mucucaate yaa obboleewwan kiyya. Kanaafuu maddii deddeemuun hin taatu irraa fagaachuu barbaachisa. Harka fuudhuun amma dheengadda Ahmadiin Jabal agartee ka intalattii agartee ka ministeera harka fuudhuu dinnaan addunyaan guutuu waan haarawa gootee haasoyti. Wanni immootu waan amata kunnoo kuma dhibba amata agartee kuma tokkoo fi dhibba afuriif meeqa dura odeeffame hadiisichi kun. Ilaa har'aatti namni agartee quban qabu jechu amrii haarawa godhaniiti addunyaan guutuun iyyitti duuba. Waan nabiin keenna karaa godhe, waan nabiin itti dalage, waan abbaan bakrii itti dalage, waan umar itti dalage, waan usmaan itti dalage, waan alii itti dalage, taabi'iyyoonni itti dalagan, atbaa'u taabi'iyyoonni itti dalagan akkanaa walirraa dhaalamaa dhufe zabana keenna keessatti wallaalamee amrii hin beekamne tokko ta'ee waan halaalii ta'ee yaa subhaanallaa. Zabana nuti keessa jirru kana waan halaalii ta'e namni kan inumaayyuu agartee wallaaluu nama muslimaa ta'e ummata mujtamaa islaamaa keessatti guddatee waan kana wallaalee haarawa godhee irraa haasa'uun amrii nama ajaa'ibu duuba yaa obboleewwan kiyya. Yaa obboleewwan kiyya amriin kun amrii nama dhibu duuba. Akkamitti namni diinii ofii eeggata? Akkamitti namni naamusa ofii eeggata? Ijji zinaa dalaydi jedhe nabiin, harki zinaa dalaga jedhe, luuyti zinaa dalaydi jedhe. Qaamni saalaanii dhugoomsaa jedhe nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam. Ijji agartee laaluun dubartii, dubartiin dhiira laaluun dhiirti dubartii laaluun akkuma san agartee ka harkaan agartee wal tuquun lukaan walitti deemuun haalli kun cufti
zinaadha agarte. Wanni kana dhugoomse dirree baasu immoo maali jennaan qaama saalaati je. Gaaf walitti eda'aman zinaan agartee dhugaa ta'e dirree bahe. Achiin duratti asbaamni agartee hoo waan amma dubbanne kanniini. Kanaaf yaa obboleewwan kiyya irraa fagaatuu barbaachisa. Namni muslimaa dammaquu barbaachisa. Namni muslimaa wallaalaa tahuun barbaachisu. Diini isaati irraa wallaalaa tahuun barbaachisu. Zinaan immoo irra hamaa wayiiti, irra hamaa wayiiti. Waan jedhe agartee Ahmad ibn Hanbal rahimahullaa. Eega agartee lubbuu ajjeesuti waan diliin isaa irra guddaadhaan zinaa malee waan argu je. Eega lubbuu ajjeesuti. Eega lubbuu namaa ajjeesuti. Lubbuu namaa ajjeesuun dilii gurguddoo ni beeytani. Eega isaati waan agartee kaa diliin isaa guddaadhaan zinarran argu je. Ta'anii zinatu guddaa jechuu isaati duuba. Kanaafuu yaa obboleewwan kee irraa tiifamuu qabna. Namni musliimaa tanabbuha tahuu qaba, dammaquu qaba. Rakkoo akkanaa keessatti uf dagachuun qaban. Rakkoo akkanaa keessatti waan akkanaa irratti wallaalaa tahuun qaban. Uf beekuu qaba namni musliimaa. Intalli musliimaa diinii barachuu qabdi. Gurbaan musliimaa diinii barachuu qaba. Horii miti nuti. Rabbiin looniin addaan nu godhe. Yaa subhaanallaa. Hattan jaldeessi agartee. Yoo isa keessaa jaldeessi biraa zinaa dalage agartee kaani cafaqaa jedhan. Ilma namaa akkami duuba. Yaa obboleewwan kiyya. Akka loonii agartee namni walitti dacha'ee kan waliin beeyne garagaraa walitti dhufe. Akkanumatti afaan tokko dubbataaf. Takkiyyuu namuma agartee bani ma'aadam jechaaf. Mana walitti kireeffatee biyya alaa kanatti akkanatti walii galanii jireenna akkanaa jiraachuun kun akkami. Rabbiin guyyaa qiyaamaa maasiin jedha yaa subhaanallaa. Bar warra rabbiin agartee kaa torban gaaddisee subsan keessaa tokko. Gurbaa agartee kaa hintalli bareenni yaamte. Hintalli aanaa gaarii irraa dhalatte yaamte. Inni akhaafullah. Ani rabbii kanan sodaadha je. Inni akhaafullah. Ani rabbii kanan sodaadha badiisittiin dalagu jedheen. Sababaa kanaaf agartee kaa rabbiin guyyaa qiyaamaadhaa gaaddisa kophaa isaa godha. Eessa jirta ati guyyaa sayyaa subhaanallah. Bar nabiin alayhi salaatu wassalaam hadiisa biraa keessatti ka Jibriil isa garsiise. Warra har'aan kan addunyaa gubbatti zinaa dalagan. Dhiiraa dubartii agartee kaa huccuu irraa yaasanii boolloo keessatti gannaqanii. Haala saniin boolloo afaan dhiphoodha gama jalaatiin ibiddatti qabsiisanii. Qabrii keessatti jecha azaaba isaanii ka qabrii irraa yeroo dubbatu. Achii iyyanii agartee isaan kun ol fiiganii je. Gubbarra dhaabbadde gallaalee jedhe nabiin alayhi salaatu wassalaam boolloo san agarsiisanii. Bayuun dandahanii jedhe akkana iyyanii wal jala. Maaluma kuyyaa Jibriil jennaan warra agartee addunyaa gubbatti zinaa dalaganiya. Azunaan yaa subhaanallah hin ajjinaa minhu. Waan akkana fokkatu kana maaltu fida jennaan harka wal fuudhuu kanatu fida. Maaltu fida jennaan harka walirra kaatuu kanatu fida. Maaltu fida jennaan wal quntuutuu kanatu fida. Maaltu fida jennaan wal bira taa'uu kanatu fida. Maaltu fida jennaan mana kophaa waliin galuu kanatu fida. Maaltu fida jennaan karaa kophaa waliin deemuu kanatu fida. Maaltu fida jennaan dubartiin agartee ka akkanatti aanaa aalin isii ka bira hin jirre biyya alaati yaa'uu kanatu fida. Yaa subhaanallah. Intalli rabbitti amante. Ta guyyaa agartee boruutitti amante. Lafa guyyaa tokko deemsu kalkan tokko deemsu kana hin deemin jedhe nabiin alayhi salaatu wassalaam. Yoo aanaan isii waliin jiraate malee. Laali har'a dubartii teenna ala kan akkatti guuttee jirtu. Abbaa isii kamtu waliin jira? Abbeeraa kamtu waliin jira? Obboleessa kamtu waliin jira? Jaarsa kamtu waliin jira? Yaa obboleewwan kiyya haiti rabbii agartee kaa dhoysu irraa hin barbaachiftu. Kanaafuu agartee adii yoo walitti himan akka kana dubbiin. Haalli itti jirru mujtamaa inni keenna ka alatti gadi bahee jiru kun. Haalli keessa jiran kun. Haala guyyaa borii agartee kaa gaafii qabrii bira nama dabarsuu miti. Haala guyyaa borii. Gaafii agartee guyyaa qiyaamaadhaa ka dhaabbannaa san bira nama dabarsuu miti. Intarfii guddo guyyaa agartee nufuun dura jira. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa haala turjumaanni jidduu keetiif jidduu rabbii hin jirreen fuun duree rabbii keetii wal cinaa dhaabbattanii rabbiin si haasoysiisa subhaanahu wa ta'aalaa. Waan akkanaan dalayneeti. Waan akkanaan dalayneeti. Ka agartee namni si jidduu hin jirre rabbiin akkana si gaafata duuba. Waan jawaabdu duuba qopheeffadhu guyyaa saniif. Yaa obboleewwan keenna rabbiin rahmata ufii nu haa godhu. Asbaaba waan zinaa dhiyeessuu kana agartee irraa haa fagaannu rabbi irraa nu haa fageessu duuba. Rabbi irraa nu haa fageessu. Shabaaba keenna rabbi fuudhatti lafaa haa kaasu. Shabaabditti teenna rabbi heerumatti lafaa haa kaasu. Waan balaa ka agartee addunyaa balleessu jiru. Ka dhukkubaalleen addunyaa balleessu jiru. Ka akkasuma ammallee agartee hiyyummaan addunyaa balleessu jiru. Aslan zinaan asbaaba agartee ka hiyyummaati. Hiyyummaa ofirraa baafna ittee dubartiin alayyaatee hiyyummatti duutti.
hiyyummaa ofirraa baafna jettee dardarran keenna alatti yaatee hiyyummatti duudde. Maaliif jennaan agartee namni yoo hin fuudhin yoo hin heerumin wanni inni dalagu beekama. Gaafa kana asbaaba agartee hiyyummaadhaati wanni kun hiyyummaa harkisa duuba. Durummaan harkisuu quba qabaadha. Durummaa barbaanna jettanii karaa durummaa ittiin barbaadan wallaaltanii kara biraa yaataniiti. Hiyyummaan zalaalam isinirra taate ta addunyaallee isinirra qubattee ta akiraallee isinirra qubachuu teetti. Yoo rabbiin aalamaa nagaa isin baase malee. Rabbi nagaa nu haa baasu yaa obboleewwan keenna. Rabbi nagaa nu haa baasu amrii kanarra. Hiyyummaan guddoon tana duuba. Ni ajaa'iban ormi sahaabaadhaa namaan fuune ka agartee durummaa barbaadu. Ajaa'iba duuba. Faallaa ta'e zabanni nuti keessa jirru kun immoo. Zabana agartee fuudha dhiisanii durummaa barbaadan. Durummaan akkasiin dhuftu hin jirtu duuba. Keessattuu zabana har'aa ka rabbi sodaan hin jirre ka agartee akka fedhanii waliin jiraatan kana keessatti. Yaa subhaanallaa. Hiyyummaa ganda lameenii tana baqadha yaa obboleewwan kiyya. Keessattuu hiyyummaa ganda borii tana baqadha. Hiyyummaan ganda borii tun akka malee jajjaba. Jalaa bahuun isii jajjaba. Ta addunyaa tana agartee yoo hiyyoomattellee. Abbeeratti iyyattaa, aabbootti iyyattaa, obboleessa iyyattaa, obboleettii iyyattaa, gosa iyyattaa. Tanama itti iyyatan hin qabne san agartee jalaa bahuudhaaf qophaa'e duuba. Rabbi nu haa tiisu yaa obboleewwan keenna. Rabbiin nagaa nu haa godhu amrii kanarraa. Rabbi amrii kanarraa nagaa nu haa baasu. Inshaallahu ta'aalaa sa'a waan nutti gabaabbatee jiruuf sagantaa kana yoo rabbiin aalamaa fedhe yeroo biraatti deebi'uun ni mala. Haga saniif nagaa nu turaa isiniin jedha. Wajazaakumullaahu khayran baarakallaahu fiikum. Assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuhu. Ma assalaamu ila liqaa'.